Idan duuba akkasitti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra kana gartee ajaa'ibee irraa gammade. Man a'xaa lillaah, Rabbi jecha kanne. Rabbi jecha kannate fi beelaan bulanii ummata quubsan. Gaaf tokko ajaa'iba, sahaabonni ergamaa Rabbii jihaada irratti dheebote tokko aaja bishaan fuudhee itti dhaqe. Lala, bishaan fuudhee itti dhaqe. Jihaada warqabsoo irratti bishaan fuudhee itti dhaqe. Wayta inni kana dhaqu isaa achi gartee aa aboo deem isaa kan jaan bari dhawamee jiran. Innis jihaada irra dhawamee jira, kunis dhawame. Deem isaa kan isaan irra jabaa jaan. Kaanis gizee dhaqe, kaantu isaa achi ja deem isaa kan jaan. Isa gizee inni kaanii fingeessa jiru, kaan duruu ruuhin keessaa baate. Gizee kanatti as deebi'u, kunis ruuhin keessaa baate. Kana gizee bira gizee dhufu, ruuhin keessaa baate. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Lubbuu isaaniirra nama biraatiif dabarsan osoo beelti akka ajaa'ibaatti jiraatte. Nuti fi guurramoo nama biraatiif dabarsina? Egaa nuti safara qoonqooti bar. Nuti bar safara qoonqooti bar. Dila kana iyyee gartee kana u'uu ja'us, aangoo gizee qabate maallaquma walitti guurrachuu. Ilmaan isaa biyya alaatti ergee qaraa'isu. Gala? Maqaa nama adda addaatiin irratti dalagu, miskiina dalagaa dhoorku. Ka fedhe beelawee, ka fedhe maal ta'e, dantaa irraan qaban. Dantaa irraan qaban. Isaanummaan garaan isaanii haa quufu. Si galaame? Idan tuni gartee balaa. Balaa gartee taanyee gartee zamanni zamana badaadha. Zamanni kun zamana hamaadha. Zamana gartee namni maal zamana arrabsaa oolta, zamanni maal si godhe? Imaamu Shaafi rahimahullah dhuga baanaa bara. نعيب زماننا والعيب فينا je. نعيب ni eybeysina, ni arrabsina, zamana keessa jirru arrabsina. Zamanaa miti nuyi jee warri arraba qabu. وما لزماننا عيب سوانا. Zamanni keenya waa gartee arraban qabu, zamanni gartee yeroon zamanni arraban qabu, abbaa arraba ka qabu nuyi naafisi. Maal balleessi zamanni? لا تسبوا الدهر jee Rabbi subhanahu wa ta'ala. Amatan arrabsina waa amata faanaddoo amata kanaa ishi amanni kun waa kiyyaa miti, keenyuti keessuman turreet kiyyaa miti. Wii obaatiin tun waa tiyyaa miti, teenyuti baatii guutuu keessa taa'uutu hin jirtu. Waa manni dabre san waa kiyyaa miti, 2021 isa waa tiyyaa miti, 22 kana laallamee tana tiyya Rabbi haa godhu. Ta dabartellee teeti, tunillee teetu teetu. Yaa cubbu nyaata zaalima sigalee. Zulmii teenya, dilii teenya malee zamana arrabsina duuba. Aboo zamanni maaluma zamana, boo zaboo zamana badaa, zamana maarree. Zamanni maal si godhe? Maal si godhe zamanni? Numaa bada malee. نعيب زماننا والعيب فينا je. وما لزماننا عيب سوانا. قال لو نطق الزمان لنا. Osoo zamanni ka dubbatu taate, zamanni takka takka waan nuti goonu hima sila. Abba huccuun teenya tun osoo waa himte akkam? Iccitiin nuti gartee mana duuba daleenu, iccitiin nuti nam lamaa wajji daleenu, iccitiin nuti teenyee haanni nuti foonu, wanni nuti goonu, billah alaykum, takka takka silaa gudii teenya gadi hin baaftu huccuun teenya qaamni kun. Yawma tashhadu alayhim alsinat arjuluhum wa aydihim, gaafa gartee harki keenya, gartee miilli keenya ragaa nurra bahu ta'u yawmal qiyaama. Takka takkatti waan nuti goone ragaa bahu ta'a harki. Akkamma harki kun gartee ragaa bahutti. Akkasi. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee Makka irraa Madiinaa dhaqee, Sa'ad ibn Rabi'a fi Abdurrahmaan ibn Awf walitti gartee obboleeyyan godhe. Abdurrahmaan ibn Awf muhaajira, Sa'ad ibn Rabi'aan ansaara. Kutaa adda addaati ilaalaa islaamummaa tana. Kuta kutaan waliin baasinaa, ganda gandaan waliin baasinaa wanni shari'aan jettuuf tanaaf. Yeroo hedduu warri gartee ummata keenya kanatti gartee kaansar ta'u, sigalee kaansar itti ta'u eenyu eette? Warra gandaati, warra kutaatii fi warra gosaati. Warra kana. Warra kanaaf jalaa if keessaan xareeyduu alatti ija dhiibda. Warra gosummaa oofu if keessaa baasi. Warra gandummaa oofu if keessaa baasi. Warra kutaa ja'u gartee kaardii kutaatiin deemu, kaardii gandummaatiin deemu maa if keessaan baafne? Qulqulleessuu ni dandeessaati kana. Hin dandeessu kaa qushaashaa balaaqalaa wali guurrattee deemtaa. Attamyiiz baasuu jechuun hal tastatii haadha ni dandeessaa vaayirasa kana baasuu hin dandeessu. Vaayirasa kana gartee ka ummata gartee gizee isaan deemanii deeman gartee vaayirasni gandaa dhufa tara takka. Tara takka vaayirasa kutaa dhufa. Tara takka vaayirasa gosaa dhufa. Akkada shari'aan islaamaa immoo ni dhorkite. Kutaadhaan wal baasuu. Galee gandaan wal baasuu. Ana ibna fulaan gaafa gartee Salmaan Ulfaarisiin jee, ana tokkicha gartee Faaris gizee inni jihaada irra jee, laa injiin tana abbaa galee dirree qabsoo irratti wayita gartee inni akkas jee dhorke Rasuulli salawaatu rabbi islaamaa hin jeein akkas. Ana ibnul islaam jee abbaa, ani tokkicha gartee islaamaa jee, ani tokkicha gartee ummata muslimaa jee. Wahaakada dhukkubni vaayirasni badaan mata yoom nu wal lakkisa, yoom nu keessaa baha? Sigalee siyaasaa fashaltuu tana tara takka gandaan, tara takka kutaan, tara takka maaliin, tara takka maaliin, ajandaan haarayni guyyuu dhufa. Dhiirtilleen ajandaa baafteetuma miliix ilaal. Achi booda gaa uummanni gartee salaata dhiisee, maal dhiisee, masgiidattis tanuma. Sigalee maarrattis tanuma gabbaanii gartee maarree maarree duubaan hin salaatina, maarree maarree hin salaatina. Amma kun waliin salaatutti hin jirtanii? Amma kun waliin salaatutti hin jirtanii? Gar tokko addan dayitan kijiba. Sigalee maarree duubaan hin salaatina. Kunoo imaamaa isinii ta'anii isin salaachisu jira. Sigalee gaafa kaan gabbaatanii maarree maarree duubaan hin salaatina. Maarree mitiqishoo duubaan hin salaatina. Maarreen akkana maarree. Mee warri kan waliin salaatutti hin jirtanii imma waliin salfii duraa dhaqe keessa hin jirtanii akkasi darajaa wal kafarsiisuu ilaaladhu. Wahaadhaa haadha huwa ibliis, sheeyxaanni wanni inni hin dalayne hin jirtu. Sheeyxaanni wanni inni hin dalayne hin jiru. Ka sheekaatis itti dhufaa, gamanaan itti dhufa. Maarree maarree duubaan nu duubaan hin salaatina. Masgiinni san ka maarree warra maarreeti, ka warra minxiqishoo deeggaruuti, masgiida maarree maarreeti. Masaakiina yaa boleesso, qoommii waan takka hin galleef, qoommii yeroo cufa ni kijiba. Kanummaan akkas jedhu kun guddaa guddaan gartee gandummaa oofu isa guddaan kutaadhaa isa sheekni kutaa jabaan sheeka gosaa ahlu siyaasaa kulluhum sigalee gandummaa fi kutaan dhiisan. Hanga feete onni jee, hanga feete arraba haa mi'aawu, hanga feete haa onni haa ji'u. Hin amanin abbaa fedhe. Ka ati amantu rabbii tokkicha. Ambiyoota rabbii abbaa. Haaliqa gartee kun akkana siin jedhu. Nama biraa maal irratti amantaati? Cubbuu irratti amantaa? Laaladhu gaa Sa'ad ibn Rabi'aa fi Abdurrahmaan ibn Awf. Abdurrahmaan ibn Awf kutaa kamirraa? Kutaa Makkaarraa. Makkaa fi Madiinaa jidduu maaltu jira? Kiiloomeetira 500 jira. Madiinaan kutaa biraati, Makka kutaa biraati. Makkarraa muhaajira fideeti Abdurrahmaan ibn Awf, dardarticha miskiina humaan qabne, dhaggeeffadhu jalatti, dardarticha miskiina humaan qabne, Saad ibn Rabiyaa tujjaara beera afur qabu, tujjaara ajaa'ibaa kanaa wajjin walitti isin kun obboleeyyanii, isin muslimaa, إنما المؤمنون إخوة. Dhaggeeffadhu, ukhuwaa islaamummaa isin keessa, isin jidduu jira, isin obboleeyyanii tokko jeen. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه gammade. Saad ibn Rabiyaa imaanni keessa seene. Maal godhere? Yaa Abdurrahmaan jeen, naafete ammaarraa eegalee obboleeyyanii, hoodho horii kiyyaas kunoo bikka lamattiin sii qooda. Dhaggeeffadhu jalatti, horii kiyya kana bikka lamattiin sii qooda, ati immoo si galee obboleessa keeti horii isaa saamta. Yaa warra cubbuu, dhaggeeffadhaa, obboleessa keeti horii isaa saamta. Nuti tokko, nuti Oromummaa akkana, nuti Oromoon cufti maarreedha. Asiin si galee ablee si darba, horii keessaama gabbee immoo Oromummaa gartee kana, nuti tokko, nuti obboleeyyanii, nuti addan babaanu, abbaan fedhe addan hin baasu. Kanni as waslaattaa jee sirraa fuudha. Sigalee horii kiyya bikka lamattiin sii qooda, kunoo beera kiyya keessaa, haadha mana kiyya keessaa tarra bareedu tadassi jette amma natti himi, laali, kunoo keessa tadassi jette tasi bareeddu ammaan si hiika. سبحان الله، سبحان الله. Abdurrahmaan ibn Awf ni ajaa'ibe duuba. Sigalee maal jeen? قال عبد الرحمن بن عوف وانجي: بارك الله لك في أهلك ومالك. جين أبو هوري خيتي في warra kee keessaas barakaa Rabbii keessa si haa kaayu. Hee, ani magaaluman naqa ceelchii jee, magaalaa bikkaan dalagadhu, bikkumaan itti dalagadhu gartee magaalaan naqa ceelchi. Abdurrahmaan ibn Awf kakuisha duwwaa gartee magaalaa dhaqee dalagatee billionaire ta'e, tujjaara irraa maayyee, hanga Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه Abdurrahmaan ibn Awf isaa kana shorroqaa عشرة مبشرة beekadhu, isaa kana shorroqaa jannata seenuun arkee je. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه isaa shorroqaa jannata seenu. سبحان الله, anaa shorroqaa jannata seenaa duniyaa tana jeellaan hiree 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 hin dhumtoonni akkana gaalaala. الحب في الله والبغض في الله akkana, الحب في الله akkana. Rabbii jecha nama jaalachuun horii kootta adda qooddannaa, koo jaartii sii kannaa, ati immoo jaartii namaa jalatti laaladhu. Kun kutaa biraatii dhufee asitti maxxee, asitti jaaree, asi maarreedhaa, tanuma naasoytu. Ati namni tokko yoo dalagatee biyyatee dhufee dalagate, biyya teenya dhufanii dalagatanii, biyya teenya tujjaaranii, biyya teenya maal, biyya teenya, biyya teenya. Hay, namni dalagatee hoo biyyatee guddisee hoo, dalagatee hoo biyyatee guddisee hoo, kabiraa dhiifteeti miti, kabiraa nyaachuu jiraami. Egaa warri kana gabbeeyonni jiru kun eenyu hojii dalagaa? Egaa abba, waan isaan godhan beektaa? Kanaafuu namni gartee ilaa amma sammuu isaa keessaa, onnee isaa keessaa vaayirasni gandummaan bahin, sammuu isaa keessaa, onnee keessaa vaayirasni gartee kutaa keessaan bahin, ka gosummaa keessaan bahin, gabbehee mooraaliitamiin maaliini gabbehee gartee tokkummaa uummata kanaa dubbata. Aj barbaarii. Egaa akka uummanni jedhu leeba shaayii jeen tokko aj barbaarummaa gartee وهكذا، وهذا من أكبر المصيبة. Beekadhu, irra guddoo musiibaati. Laaladhu, islaamummaa kana akka kutaa lama gartee walitti obboleeyyan gootee tokko gootu. Ati yoo irra si kaayan, gubbaarra yoo si kaayan, ilmaan kutaa keetii irra akka gurtun beektu. Networkii kee gudiitee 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 hin beekamtu. Maa walitti kijibna? Networkii ilmaan ganda keetii dhaq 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 achi gubbaarra keessee hin teessu. Wayiifuu amantaa. Wayiifuu amantaa. Gabbaatee immoo nuti tokko, nuti akkanaa, nuti maaree kaddaaba. Neetworkii warri si jala jiru, wanni atiif jala guurte ilmaan ganda keetiiti. هل هذا هل تتركون هذا؟ Kana dhiifnaa? Ni dhiifnaa kana? Eessa dhiifna? Vaayirasa keenya kuni guyyaarraa, baatiirraa, torbaanitti format isin godhan malee eessa dhiifna? Naaf hadiis format yoo nu godhan malee, format taanus tuma deebisa. Vaayirasni dhufee seene maasalaam. Ammaas haareetti ajandaa tara takka, ajandaa kutaa tara takka, ajandaa gosa tara takka, maarree gabbeen lolee hidda facaasa. Inni nu warra sanirraa tokko, inni nuun toobannee nama toobachiisuu fedha. Sigale inni nuun toobannee nama toobachiisuu fedha bara. Egaa nama ifiifuun toobatin karaa biraatiin toobadhaa jiru. Haa Rabbi nu haa qajeelchu. Naafis illee kasaaraa keessa jirra. Naafi atillee musiibaa addaa keessa jirra. Rabbi nu haa dhaqqabu. ما هكذا يورد الإبل يا سعد jebeeta. Akkasii miti yaa Sa'ada wakkitti gartee gaala obaasan. ترجو النجاة ولم تسلك مسالكهم إن السفينة لا تجري على اليبس. ترجو النجاة، ترجو ni kajeelta، النجاة nagaa ba'uu feeta, milkaa'uu feeta، ولم تسلك مسالكهم karaa warri gartee warri si dura deemeetti nagaa ba'ee deemuu feetu. إن السفينة dooniin لا تجري على اليبس dooniin lafa goggoyduu deemtu abbaa, bishaan gubba deemti. Sigale akkada aayataas bikkuma nuu taatu fudhachuu, hadiisaas kanuma nuu ta'u keessaa pick godhachuu. Dalagaa tana maaltu nu barsiise beektaa? Warra siyaasaa nu barsiise. Warri siyaasaa gizee ati waan isaan fedhan dubbatte akkanatti muti jaba sabboona. Gizee ati gartee tasaanii waan isaan dhooytu dubbatte sheekaattu sigale sheeka waslaattaa وهكذا وهذا تارة انتهت. Abbaa, dubbiin akkas womaan an fedhu jeyin sigale womaa isin gartee ilma namaa Rabbiin سبحانه وتعالى ilma namaa kana waan inni fedhuu fi inni hin feenees dubbate. Rabbiin maal jee? رب العزة والجلال وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تكرهوا شيئا. Dhaggeeffadhu mee ayata kana. وعسى أن تكرهوا شيئا dhugaa waan takka isin jibbuun, wanni isin jibbitan tun وهو خير لكم immoo isiniif gaari, isinii gaari. Aba maaree malee miti qishoo malee maareen akkana ta'uu qabdi, addunyaa maareen akkana ta'uu qabdi, biyyi teenya akkana ta'uu qabdi jettee dachii gara galchitee lolta. Si galee? Abalu ta'uu qaba jettee dachii gara galchita. Immoo namni ati ta'uu qaba jettu kun hin ta'u, Rabbi biratti hin ta'u, Rabbiin hin yaayan jedhu. Yeroo ammaan tanaatti hin ta'u, hin fudhatu Rabbiin. Kayfii fedhu irra kaaya, mootummaa tana isaa irra kaaya. Addunyaan tun osoo iyyaa ooltee Rabbiin mootota addunyaa kana akkuma fedhutti fi irra kaaya. Dachii tana bar isaa uume abbaa, ilma namaa kanaas bar isaa uummatee bar. Sigalee? وعسى أن تكرهوا شيئا ni jibbitan nama gartee irra jiru, ni jibbitan nama isiniin deemu, ni jibbitan nama dhugaa isinitti himu. وهو خير لكم immoo isantu isinirra caala. Waan jibbitan tanaatu gartee isinirra caala abbaa. وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم وهو شر لكم. لا لا، وعسى أن تحبوا شيئا. إذن واحد وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم isinii sharri. Waan tana ni jaalattan immoo isinii gaarii miti, hin beeytu kaa. Maaliif jennaan والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Laaladhu, aaqibaa waan tanaan beeytu. Mee fakkeenya sii kana laaladhu. Ilmaan kee ilmaan torba, saddeet, 10 yoo qabaatte, ilmaan kurnanuu duniyaarra si fayyadanii? Ilmaan kee kanarraa ka duniyaarra si fayyaduu fi ka akhira si fayyadu addaan ni beeytaa? بالله عليك ni beeytaa? Hin beeytu. Ilmaan kee kanarraa kamtu, kurnan kanarraa kamtu duniyaan na fayyada? Hin beeytu. Kamtu akhiran na fayyadaa eegaan an du'e gartee hin beeytu. Hin beeytu. Ka amma ati duniyaarra na fayyade jettee gartee isa yebeeystu. Inqalaba booda garagalee gartee zulmii gartee hamtuu sirra dalaga. Guyya tokko taa'ee yaa Rabbi abbaa kiyya araarami hin jedhu yoo ati duute. Akhirattoo kamtu gartee jannata gartee harkisee nageessaa irraa hin beeytu. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Rabbiin ni beeka isin immoo hin beeytan. Idan tanaafuu yaa Rabbi nama kheyrii qabu irra nuu kaaye. Yaa Rabbi waan cufa kheyrii nuu godhi ji. Humnaa fi maalii fi arrabaa fi balaa qalaa fi maalii fi gosummaa fi gandummaa fi maale ajanduma haaree asii kan nuti. Ati dawaan kee ajandaa asii kan inni si biraa deemanii ati wulii ajanduma kana afarsu. La'an Allahu mana eeqadaa. Fitinaa. Fitinaa naa'ima. Fitinaa rafte. Si galee fitinaa rafte je. La'an Allahu rabbi abaaru je mana eeqadaa nama isii gartee dammeesse. Fitinaa rafu jirtu nama kaase. Hirribaa. Subhaanallah. وهذا من أكبر المصيبة بلا عجائبات. Egaa ajandaan haareen dhufu gidi ajandaan dhufe namuu gabbahaa miidiyaan cufti gabbahaa namuu gartee gabbaheeti taa'e beeta galee toora baatii meeqa namuu hafuura fudhate amma ajandaan haareen gabbee ajandaa sanirra jabaadhaa jabeeffadhaa ajandaa san galee jabeessa akkas insha Allah. Jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Walitti deebinaa gama kiyyaanii nageetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.